hangafoota oduu. Sagantaalee guyyaa jimaataa dilbataaf kibxata waldaa ifa fayyinaa magaalaa Bishooftuuf magaalaa Finfinneetti geggeeffame irratti namoonni hedduun hidhaa seexanaa fi dhukkuba qaban irraa bilisa bahaniiru. Akkasumas dhuga baatii ajaa'ibsiisoon TV ifa fayyinaaf kennameera. Lolaa hamaa magaalaa Finfinnee naannoo makkanniisaa mooraa seminaarii Makkaana Yesuus keessatti mudateen lubbuun namoota 8 fi qabeenyi hedduun barbadaa'e irratti waamichi gargaarsaa godhameera. Dhaabbanni tola ooltummaa kiristaanota biyya Afgaanistaan jiraataniif qarshii doolaara miliyoona 28 deeggarsa walitti qabuu isaa beeksise. Deeggarsa walitti qabame kanaanis baqattoonni 1,000 ol ta'an akka baafaman ibsamee jira. Akkam jirtu daawwattoota keenya, amma TV ifa fayyinaarraa oduu isiniin dhiyeessaa, oduu waliin ana Beekumaa Biraanee. Amma oduu tokko tokkoon. Hagayya 14 bara 2013 waldaa ifa fayyinaa magaalaa Bishooftuu guyyaa fayyinaa jedhamuun beekamu keessatti lubbuu hedduun gooftaa Yesuus Kiristoosin akka fayyisaa isaanii godhanii yoo fudhatan namoonni hidhaa seexanaa fi dhukkuba adda addaarraa fayyaniiru. Bal'ina oduu kana Taammanee Dagguu akka itti dhiyeessa. Waldaa ifa fayyinaa addunyaa kan magaalaa Bishooftuutti hojiin fayyisuu Waaqayyoo haala ajaa'ibsiisaan mul'achuu itti fufee jira. Sagantaa fayyinaa guddaa guyyaa jimaataa hagayya 14 bara 2013 taasifame irratti namoonni baay'een dhukkuba garaagaraaf hidhaa seexanaarraa fayyuu danda'aniiru. Namoonni iddoo garaagaraarraa dhufuun gochaa Waaqayyoo kanaan dura karaa nama Waaqayyoo ergamaa Geetahuun Imruutti dubbatee raawwatameefiin dhugaa ba'umsa isaaniitii fayyinaa irratti guyyuma kana kennanii jiru. Lallaba sagalee Waaqayyoo faarfannaa 66 lakkoofsa 3 irratti hundaa'uudhaan lallaba guyyaa sanaa kan jalqaban ergamaan Geetahuun Imruu mata duree humni siif hin dabalama jedhu irratti humnaan lallabaniiru. Faarfannaa 66 lakkoofsa 3 mata duree ganama kana humni siif hin dabalama mata duree jedhu dubbadhaa. Yeroon kun kiristaanotaaf yerootti humni barbaachisudha kan jedhan ergamaa Geetahuun Imruu sagalee Waaqayyoo humnaan erga lallabanii booda sagalee raajiin namoonni jajjabeeffamaniiru. Itti fufuunis kadhannaa taasisaniin namoonni hidhaa seexanaaf dhukkuba garaagaraarraa bilisa bahuu danda'aniiru. Namoonni deemuu hin dandeenye qabaa namaan kan socho'an kadhannaa taasifameen fayyina battalaa argachuun Waaqayyoof galata dhiyeessaniiru. Keessumattuu mucaa durbaa kan harki duubatti hidhamee ture kadhannaa namni Waaqayyo godheen hiikamsa guddaa battalatti argachuu dandeessee jirti. Maal takkas godhe? Zim jedheetu akkana jedhe. Zim jedhee. Akkana jedhe. የሚገርም ነገር ነው። Debs. Sagantaa fayyinaa torbee kanarratti qofaa namoonni 51 ta'an mootummaa dukkanaa jalaa bahuun gara mootummaa Waaqayyootti dabalamuu danda'aniiru. Waldaa ifa fayyinaa magaalaa Bishooftuu sagantaa guyyaa dilbataa geggeeffame irratti barsiisa namni Waaqayyoo fi kadhata namni Waaqayyoo ergamaa Geetahuun godhaniin namoonni hedduun dhukkuba isaaniirraa kan fayyan yoo ta'u namoonni hedduun mootummaa dukkanaa keessaa gara mootummaa ifaatti dabalamaniiru. Akkasumas namoonni hidhaa seexanaa adda addaarraa hiikamaniiru. Bal'inni oduu kana akka itti dhiyaata. Bara kana keessa addunyaadhaaf nama Waaqayyoo dibee kaase ergamaa Geetahuun Imruu sagantaa guyyaa sanbata guddaa magaalaa Bishooftutti geggeeffamu irratti barsiisa sagalee Waaqayyoo mata duree dhoksaa mo'ichaa jedhu macaafa qulqulluu keenya keessaa seera ba'uu boqonnaa 17 lakkoofsa 8 hanga 13 jiru irratti barumsa abdii amantootatti horuu fi jajjabeessu erga barsiisanii booda namoota gaaffiif hibboo akkasumallee dhukkuba adda addaa qabaniif kadhachuufiin hafuura raajiin namoota jajjabeessaniiru. Akkasumas lubbuu hedduun mootummaa dukkanaa keessaa gara mootummaa ifaatti dabalamaniiru. Godina Shawaa Lixaarraa kan dhufan aadde Zimmitaa Asaffaa dhukkuba dhiibbaa dhiigaan baay'ee rakkachaa kan turte. Mana yaalaa hedduu deemuun qarshii hedduu baasuun furmaata kan dhabde gara bakka kadhata dhuunfaa waldaa ifa fayyinaa abbaa warraa ishee waliin dhufuun kadhata namni Waaqayyoo ergamaa Geetahuun godhaniifin bilisa ba'uun dhuga baatii ishee abbaa warraa ishee waliin TV ifa fayyinaaf kennaniiru. Itti dabaluunis dargaggoo Nugusee Haayiluu kan jedhamu sabbataa hawaasarraa kan dhufe. Nugusee Haayiluun jedhama, ana sabbataa hawaasarraa dhufe. Dhukkuba asimiin waggaa 6 ittiin rakkachaa kan tureen kadhata namni Waaqayyoo godhaniifin bilisa bahee dhuga baatii isaa kenneera. As dhufnaan gaafa deemtu zayitii naa bitee kootuun jedheeni zayitii naa bitee zayitii erga naa biteen booda manatti zayiticha kana nan dibadhee sanaan booda gindi dibadheen booda
achumaan dhukkubni kun narraa bari jechuudha gaajaa kan irra ture. Akkasumas aadde Caaltuu kan jedhamtu godina Wallaggaa Bahaa irraa kan dhufte hojii dhabdummaa rakkachaa kan turte abbaan warraa ishii dookimentii ishii fidee dhufuun namni Waaqayyoo hafuura raajiin geggeeffamuun bara 2010 maqaa koo waamuun hafuura hojii dhabdummaa irraa cabseera naan jedhan baruma sana COC qoramee bara dheeraaf hojii barbaadaa kanan ture akkuma namni Waaqayyoo jedhan balballi hojii natti banamee hojii dhabdummaan hafee Waaqayyoo na eebbisee amma hojjettuu fayyaa ta'een hojjechaa jira jechuun dhuga baatii ishii TV Ifayinaaf laatte. Jiraattuu magaalaa Bishooftuu kan taate aadde Maskaram maqaan ishee Maskaram jedhamuun hafee dhukkubduu jedhamuun kan beekamtu bara hedduuf kan baay'ee dhukkubaa turte mana yaalaa deemuun furmaata kanan dhabee dhukkuba taayifoodiif dhukkuba garaachaan rakkachaa kanin ture qarshii koo mana yaalaatti kanin fixaa ture gara waldaa ifa fayyinaa dhufee toora kadhataa keessa galee namni Waaqayyoo dibataan na tuquun ati bilisa naan jedhani. Anis bilisan bahee Waaqayyoo haadhaaf abbaa firaaf hiriyaanaaf ta'e maqaa dhukkubduu jedhu narraa kaasee namoonni akka koo rakkina akkanaa qabdan gara waldaa ifa fayyinaa kottaa fayyaa jechuun dhuga baatii ishee TV Ifayinaaf laatteetti. Waggaa 19f dhukkuba lukaan rakkachaa kan turan kadhata namni Waaqayyoo dibataan godhaniifin fayyuun dhuga baatii isaanii TV Ifa Fayyinaaf kennaniiru. Tegistisuyum akkattaa nutti dhiyeessiti. Jiraataan godina Shawaa Dhiyaa aanaa Meedaa Qanyirraa kan dhufan obbo Baqqala Argataan waggaa 19f miilli isaanii dhukkubsachaa ture. Mana yaalaa biyya keessaa jiru hundaa deemanii qoricha aadaa fayyadamanis furmaata argachuu hin dandeenye. Hojiin isaanii bakka hoggansaa waan ta'eef walgayii adda addaa irratti hirmaachuuf baay'ee rakkachaa turan. Luka isaanii faashaan hidhuun surree yookiin kofoo lama kaawwatu ture. Kana keessa darbee ni dhiiga foolii badaas qaba ture. Sababa kanaan hiriyoota jidduu taa'uu fi hoteela namoota faana deemuuf ni qaanfatu ture. Baqqalaa Argataan jedhama 1991 dhukkubni kun kan natti dhalate sanaa booda mana hakiimii mana yaalaa hedduun dhaqee mana yaalaa biyya kana keessa jiru kan naaf hin xiqqaata. Miilla koo kana faashaadhaan jalaan carqii akka carqiin natti qabanne waraqata kaa'een isarraan immoo faashaa kaa'een surree lama uffadha. Surree lama keessaanuu hin himimmaa hin dhiigaa cabsee ba'a. Shittaan hin dhaga'ama warra gooddanyoota kun bukkee jiranitti anaan sira dhiqatu. Haala kana keessa ta'uun bara 1992 gara dhumaarratti iyyata galchuun gara biyya dhaloota isaaniitti galan. Sababbiin galaniifis of miidhuuf yookiin of ajjeesuuf ture. Sababni isaanis miilli koo citee kiraanchiin hin deemu jechuun ture. Bu'aa bahii hedduu keessa darbanii mucaan isaanii inni hangafaa magaalaa Bishooftuu kan jiraatu chaanaalii Ifa Fayyinaa akka hordofan itti hime. Obbo Baqqalanis hordofuu eegalan. Namoonni hedduu dhibee garaagaraa irraa yoo fayyan argan ji'a hagayyaa bara 2011 gara magaalaa Bishooftuu waldaa Ifa Fayyinaa addunyaa dhufan. Namni Waaqayyoo Ergamaa Geetahuun Imruu namoota rifarii qaban iddoo aarsaatti akka dhufan ajajan. Isaanis toora kadhannaa irra galan. Namni Waaqayyoo dibataan naaf kadhatan ji'a lamaan booda kottu dhugaa bahee naan jedhan. Kunoo har'a waggaa 19 guutuu kan na rakkisaa ture irree isaatiin narraa rukutee har'a nama galataa na godhee isin fuuldura na dhaabe jechuun dhuga baatii isaanii TV Ifa Fayyinaaf laataniiru. Omii dhufa galee maal gochuuf of ajjeesanii galee. Sana booda maaliif of ajjeesuu barbaaddan? miilla kootu citaa kiraanchiin hin deemu 2011 yeroo sana cheerchiin kun gara silaa baatiidhuma hagayyaa kana keessa dhufe zayita dibataa sana miilla koo muluutti naaf biifani. Har'a dhufee dhugaa ba'uu dhufee mee harka keessatti buusaan Waaqayyoo kadhataa. Fayyinaa guyyaa kibxataa magaalaa Finfinnee waldaa Ifa Fayyinaatti geggeeffameen dhuga baatii ajaa'ibsiisoo fi barsiisa namni Waaqayyoo Ergamaa Geetahuun kennan irratti hundaa'uun namoonni hedduun dhukkuba fooniitti kan fayyan yoo ta'u hidhaa seexanaarraa namoonni hedduun furamaniiru. Akkasumas lubbuu hedduun Gooftaa Yesuus Kiristoosiin akka fayyisaa lubbuu isaanii godhanii fudhataniiru. Bal'inni oduu kanaa Birmaduu Shumaa akkattaa nutti dhiyeessa. Hagayya 18 bara 2013 waaqeffannaa waldaa Ifa Fayyinaa addunyaa keessatti taasifameen hojiin fayyisuu Waaqayyoo haala ajaa'ibsiisaan geggeeffamaa tureera. Waaqeffannaan kun kadhataa fi faarfannaan kan saaqame yommuu ta'u sagantaa kana irratti namoonni godina garaagaraa irraa dhufuun irratti hirmaataniiru. Ergamaa Geetahuun Imruu sagalee Waaqayyoo mata duree adeemsa kakuu haaraa jedhuun Ibroota boqonnaa 9 lakkoofsa 15 irratti hundaa'uun kanaafis gidduu galee kakuu haaraa Waaqayyoo fi namoota gidduu kan dhaabu isa. Inni immoo Kiristoos Yesuus isa nama ta'ee mul'atedha. Kakuun kunis dhiigaan jabeeffame jechuun barsiisaniiru.
adeemsa kakuu haaraa jedhu irratti dubbadha. Yaaddis kidaan guzoo በሚል ርዕስ ላይ እናገራለሁ. Adeemsa kakuu haaraa kana keessattis namni Kiristoos irraa lammaffaa erga dhalate gara guutummaa Kiristoositti guddachuun fannifamuu Kiristoos lallabaa namoota gara Yesuusitti fidanii barabaraan wajjin jiraachuudha. Biyyi lafaas ogummaa ofii isaatiin Waaqayyoon beekuu dadhabnaan barsiisa sanuu lallabnuutiin warra amanan fayyisuun Waaqayyootti toleera jechuunis humnaan barsiisaniiru. Barsiisaa fi waaqeffannaa kanaanis namoonni Gooftaa Yesuusitti amanuun mootummaa dukkanaa jalaa gara mootummaa ifaatti darbaniiru. Sarraa kaasee jedha Kiristoosii fayyisaa lubbuu koo godhee fudhadheera. Addumaan immoo namoota rakkoon gola isaanii keessa jiru hafuurri qulqulluu maqaa isaanii waamee itti dubbachuun dhimma isaanii gidduus Waaqayyo seenuu irraa kan ka'e galaana gammachuun liqinfamaniiru. Guyyaama kana barataan eebbaaf qophaa'utti jiru dhukkubsatee namaan baatamuun kan dhufe kadhata namni Waaqayyoo taasisaniin deemee galeera. Namni Waaqayyoos akkamitti kaate jedhanii yeroo gaafatan humna guddaa tokkotu na kaase jechuun jecha isaa dhumaa dubbate galataaf dhaabateera. Jiraataa magaalaa holataa kan ta'e gargaaraa konkolaataa kan turee fi waggaa 15f araada dhugaatiin kan rakkachaa ture kadhata namni Waaqayyoo godhaniifiin abbaa konkolaataa ta'uun araada kanarras bilisa ta'ee dhuga baatiisaa TV ifa fayyinaaf kenneera. Bal'ina oduu kanaa Tegistiyyuu Makkattaa nutti dhiyeessiti. Obbo Abbabaa Gadaa fi Addee Gaaddisee Diriibaan jiraattota magaalaa Holotaa yommuu ta'an, haati manaa obboleessi Obbo Abbabaa waggaa 2f dhiigni ishee dhangala'aa ture. Mana yaalaa garaagaraa deemtus gadaameessa ishee keessa hidhiitu jira. Kanaafuu dahuus hin dandeessu jedhaniin haala kanaan osoo cinqamtu gara waldaa ifa fayyinaa addunyaa dhufte. Namni Waaqayyoos kadhatanii fi waggaa har'aa dhala fidii jedhaniin kunoo isheenis ulfa ji'a 9 jechuun dhugaa bayaniiru. Konkolaachisaan ture. Raddaatii waggaa 8 hojjete. Konkolaachisaa waggaa 7 hojjete. Nama suusiidhaan dadhabameedhaan. Fayyitee galtee har'aa kan ji'a 9 baattee jirti isheen irree. Dhugaatiin isaanii inni lammaffaan Obbo Abbabaan waggaa 15f dhugaatiin dhugu turan. Sababa kanaan waan baay'ee dhabaniiru. Yeroo dhugan maatii isaanii ni jeequ turan. Obbo Abbabaan waggaa 8f gargaaraa konkolaachisaa fi waggaa 8f konkolaachisaa ta'uun hojjechaa turan. Jireenyi isaanii waggaa kanaaf jijjiirama kan hin qabne ture. Kun kanaan osoo jiru haati manaa obboleessi isaanii yoo fayyite nana mana jechuun waadaa seenanii turan. Kanaafuu isaanis gara magaalaa Bishooftuu waldaa ifa fayyinaa addunyaa mana keessummaa yookiin gastaawusii dhufan. Waaqayyo eebba godhee kan nuuf kaase namni Waaqayyo ergamaa Geetaawun Umuruu kadhatanii fi hafuura raajinis konkolaataa namaa ooftaa waggaa har'aa konkolaataa kee fiddee dhuftaa naan jedhan. Erga guyyaa sanii dhugaatiin akkas jaalladhu narraa bade. Nama waggaa har'aa surree tokko bituu hin dandeenye har'a kunoo konkolaataa fideen dhufe jechuun dhugabaatii isaanii TV ifa fayyinaaf kennaniiru. Dhugeettiidha bakka. Maatii kiyya irree galee narra basha. Abbaa kiyya irraa kaasee haganii haadha manaa horadhee jirutti narra bashaa ture baay'ee. Naa kadhatanii yommuu bahu dhugeetiin ani duraan dhuge sun waan inni ta'e sin beeku dhugeetiin akkasitti jaalladhu sun narraa badee har'a kunoo makinaa fidee dhufee jiran gibbii kana keessa dhaabbatee jira. Harka keessa Lolaa hamaa magaalaa Finfinnee naannoo Makkanniisaa Mooraa Seminarii Makkaana Yesuus keessatti mudateen lubbuun namoota 8 fi qabeenyi hedduun barbadaa'e irratti waamichi gargaarsaa labsameera. Bal'inni oduu kanaa akka taanutti dhiyaata. Hagayya 11 bara 2013 lolaa hamaa magaalaa Finfinnee naannoo Makkanniisaa Mooraa Seminarii Makkaana Yesuus keessatti mudateen lubbuun namoota 8 fi qabeenyaa hedduun barbadaa'e irratti lubni Dr. Yoonaas Higgazuu waamicha gargaarsaa dabarsaniiru. Lubni Dr. Yoonaas Higgazuu akka jedhanitti qabeenyi barbadaa'e kun lubbuu namaa osoo hin dabalin tilmaamaan qarshii miiliyoona 100tti akka tilmaamamu ibsaniiru. Lubni Dr. Yoonaas akka ibsa laatanitti namoonni biyya alaaf keessa jirtan Waaqayyoon akka nuuf kadhattan jechuun qabeenya barbadaa'eef immoo akka nu cina dhaabbattan jechuun ibsa miidiyaaf kennaniiru. Maddi oduu kana Feesbuukii waldaa warra Wangeelaa Makkaana Yesuus irraati. Daawwattoota keenya oduun keenya akkuma itti fufetti jira amma gara oduu biyya alaatti dabarra. Dhaabbanni tola ooltummaa kiristaanota biyya Afgaanistaan jiraatan qarshii doolaara miliyoona 28 deeggarsa walitti qabuu isaa beeksise. Deeggarsa walitti qabame kanaanis baqattoota 1,000 ol akka baasan ibsamee jira.
Bal'ina oduu kana Taammanee Daggoo akka itti dhiyeessa. Ji'a darbee pirezidaantiin Ameerikaa Joon Baaden loltoota Ameerikaa Afgaanistaan keessaa baasuu murteessaniin Taalibaanonni mootummaa Afgaanistaan aangoo irra jiru irratti lola banuun yeroo gabaabaatti biyya Afgaanistaan parsantii 50 ol to'annaa jala gashanii jiru. Saffisa guddaanis torbee darbe immoo magaalaa guddittii Kaabul qabachuu danda'aniiru. Gareen kun yeroo ammaa biyya keessatti rakkoo uumaa akka jiranis ibsamee jira. Paartiin Taalibaan bara 1996 haga 2001tti Afgaanistaan bulchaan kan turan ta'us bara 2001tti haleellaa gareen shororkeessitoota Alqaayidaa kan Osaamaa bin Laadeniin dursamu Ameerikaa irratti raawwateen walqabatee Ameerikaan biyya Afgaanistaan weerartee Taalibaanota aangoorraa buusuun isheen yaadatama. Kanumaan paartiin Taalibaan aangoorraa bu'uun biyyattii keessa riphee mootummaa Afgaanistaanii fi loltoota Ameerikaa waliin wal falmaa tureera. Wayita kana loltoota Ameerikaanota dabalatee lubbuun baay'ee biyyattii keessatti darbeera. Baay'eenis godaansaaf saaxilamee jira. Taalibaanonni mootummaa seera amantii musliimaa irratti xiyyeeffatu qofaa dhaabuuf akka carraaqaa jiran ibsamee jira. Gareen kun miidhaan isaan hordoftoota amantii kiristaanaa fi dubartoota irraan gahaa jiran hamaa akka ta'e ifatti mul'atee jira. Kanaafis hordoftoonni amantii kiristaanaa biyya isaanii dhiisuun godaanaa kan jiranii fi baay'eenis muddamaaf yaaddoo guddaa keessa akka jiran gabaasamaa jira. Kanumaan walqabatee dhaabbanni tola ooltummaa Naaziriinaa jedhamu kaka'umsa godheenis qarshii miliyoona $28 walitti qabuun isaa beeksisee jira. Deeggarsa kanaanis hamma ammaatti baqattoota Afgaanistaan 1,000 ol ta'an xiyyaara 2 erguun akka baasan ibsanii jiru. Gochi kiristaanota Afgaanistaan baraaruu kun kan itti fufu yoo ta'u, kiristaanonni biyya garaa garaa jiran akka kadhannaa fi deeggarsa maallaqaa godhanis waamichi godhamee jira. Haga dhuma torbee kanaattis kiristaanota 7,000 ta'an baasuuf akka jiranis ibsaniiru. Wanti kun lola hafuuraatii kan jedhan dubbiin himaa dhaabbatichaa kan ta'e beek wanti hojjennu hunduu lola kan qabudha jedhaniiru. Kanaafis waamichi simannaa biyyoota garaa garaa kiristaanotaaf akka taasisamu godhameen deebiin kennamaa jirus kan nama jajjabeessudha jedhaniiru. Oduu CBN irraa qindaa'een. Daawwattoota keenya oduu guyyaarraaf qabadheen addutuun hin xumurin dura hangafootan irra deebuun isin yaadachiisa. Sagantaalee guyyaa jimaataa dilbataaf kibxata waldaa ifa fayyinaa magaalaa Bishooftuuf magaalaa Finfinneetti geggeeffame irratti namoonni hedduun hidhaa seexanaa fi dhukkuba qaban irraa bilisa bahaniiru. Akkasumas dhuga baatii ajaa'ibsiisoon TV ifa fayyinaaf kennameera. Lolaa hamaa magaalaa Finfinnee naannoo makkanniisaa mooraa seminaarii Makkaana Yesuus keessatti mudateen lubbuun namoota 8 fi qabeenyi hedduun barbadaa'e irratti waamichi gargaarsaa godhameera. Dhaabbanni tola ooltummaa kiristaanota biyya Afgaanistaan jiraataniif qarshii doolaara miliyoona 28 deeggarsa walitti qabuu isaa beeksise. Deeggarsa walitti qabame kanaanis baqattoonni 1,000 ol ta'an akka baafaman ibsamee jira. Egaan daawwattoota keenya oduu guyyaarraaf qabadhee dhiyaadhe kana fakkaata. Oduu waliin kan ture ana Beekumaa Biraaneeti. Torbee oduu biraan hanga walitti deebinutti qophii TV ifa fayyinaa afanii waliin turtii gaarii.